Baka wano jedhe malee inni بدي بوين بنات محمد boo'in maan beeki khalaas boo'in والله بوين بناتن boo'in darbii keellee numatu ilmoona maatee namni hin ana balleessine hin rakkoon jiru qabu guddaa wallaalaan beekaan hin bakka balleessa boo'in anamsi waliin jira ishi والفرد جلتهم عين بها ummanni si waliin jira shi أكا يو ربي وانت هجي نجد إن شاء الله علم غاري علم يلي كان عملك يلي أيين جلي كان دين اللي بسيب ربي إن شاء الله ربنا قالنا فهاي فانا الليلة دعاء الليلة أنا يو ولا هذا ما هو شيء بران جرا شيل على جيلو تنفست بجرا نسمعنا بسم الله kuma soddoma fuudhetu mucallisee mana cufateta yalla بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم والله وان كان يادان توري خرورة لمن كايده ishi يا ربي ماتي تو عرمنا تو تنالي نغا نايكي إلمان نغا مجيزي سومنا خانا تورت يو دندامي عمرا سومنا خانا أجتي نسو من سيسي ما سياباين قبا إدو بريدو إدو برنوتا إدو قراتي سنتي ندي بسي jedheetan achi dhaqeetan rabbuum akka zambii niyyaati waan duyyallee miti wallahi akka rabbi zambii tiyyaa fi xiqqeenya kiyyaa fi dogongora koo akka irra naa kutee isii wajjin deemuu fee taate umraa gaashiin booyin afaanin hima Ingeessa dhumateera akka dhumatetti beeki ingeessa bakka deemte barra already riskii yoo rabbi irraa taate deemteera yeah haga dandeenyu si bira jirra akaawuntii keessan soata tuuta jedhii himadhu hin booyin sagalee ol kaasi kamame okay kuma takka kuma takka qabadhaa hundi keessan kuma takka 26 76 78 78 45 45 abbayaan irra deebi irra deebi'a takka kuma takka 26 76 78 78 45 45 18 waraana Nasri Anuleeti. Kanaaf waraana asiliitillee yoo jidduu lamaaniiti ammoo waraanni ka'u ammoo gara itti damnu dhabne jidduu kana rakkataa turre. Kanaaf amma kun asila kama hagana walitti deebitanii haasoftan nu baay'ee lubbuun nu dhaataa turte baay'een jala deemnee haasaa turre isin galee. Kana waan ta'eef warra Dubaay warroota paantii miira keessa seenee Dr. Asliillee warroonni paantii eebbisan nuun jedhe waan kana akkamiin laaltanii walitti bu'een illee yooma walitti illee bu'ee Nasriidha malee warroota kaanii miti nu dalagannee dalagataarraa akkana xiqqeessanii akkana haasa'uu kana hoo maal jettanii waan galaana nyaatte akka yaada kiyyaati waan galaana nyaatte. Warra fakkeenya mana paantii garaan illee qaba. targii deemi ramadaan targii deemi targii nasri targii jira deema caffara keessan wada caffara ustaada aboo amma jirulee kuma soddoma si kenne viidiyoo barattee du'aa hin gootu Abo waan hin jedhu wallaalee yaa deemtee bakka barate harama rabbii jala jirta afman gootu ergat ayyee dhiifama foon hin kaane tiktookiin si adabaadhiisi bakka galchee irraan kaasaa qaba irraan kaasaa jeetan eegutti raar naarraa fa'u amma ka'eeme ka'e du'aayii goriif mee bismillah kuma soddoma fuudhetu mucallisee mana cufateta yalla بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم والله وان كان يادان توري خرورة لمن كايده ishi يا ربي ماتي تو عرمنا تو تنالي نغا نايكي إلمان نغا مجيزي سومنا خانا تورت يو دندامي عمرا سومنا خانا أجتي نسو من سيسي ما سياباين قبا إدو بريدو إدو برنوتا إدو قراتي سنتي ندي بسي jedheetan achi dhaqeetan rabbuum akka zambii niyyaati waan duyyallee miti wallahi akka rabbi zambii tiyyaa fi xiqqeenya kiyyaa fi dogongora koo akka irra naa kutee
na Isii wajjin deemuu gammachiise. feetaate umraa. Gaashiin gaayaa soomana asitti naaf hiikamuun malti waan ta'eef naa da'uudhaan malti waan ta'eef yoo rabbi carraa na tolche yeroo itti aanu deebi'a yoo rabbiin risqii natti cabsu taate ammaasii ati yaate hedduun natti aslii kiyya wanta na godhaa jira yeroon hojiin gaarii dabarsiisaa waggaa lamaan immoo tanarratti barsiisaa ture hatta hin jira namni ati itti laffaatee barsiiftu bakka xiqqeenyaa seenuun fedhu hedduu itti dhagama jechuudha. Anamma bakka sana akka rabbiin nageessuun barbaada. Akkuma ati nageessuudhaan muratte kanatti Ahmad Colullee tiqeeqii jannataa Rabbi subhaanahu wa ta'ala kan ittiin seentu Paaspoortii jannataa paaspoortii sii baase birrii paaspoortii. Rabbi gartee paaspoortii jannataa kan ittiin seentu addunumatti Rabbi si haa muru. Beekee hisaabiin gaafiidhaan malatti. بسم الله الرحمن الرحيم ربي هذا مرادك يا ربي سياقوت والله محمد وان جدو والله او ربي هذا مرادك يا ربي سياقوت وليس يا اسبات الله ربي اكن يا تي اك جمچو اك اتفيت اك تحوت ربي سيف هاتو وند خيسن ربي هذا مراد ربي سياقوت وان جدو بير فلفاد انا بغلتوما جمنمانو اك ربي بك دراني سنيت يا بو بيتان لين اصلي يا ركنماتيتو hatta geemama waan jedhamu kanaatiitu irratti na qabsiise malee ani wayillee hin jaaladhu. Geema kanallee yoo rabbi carraa kana tolchu taate yaaboo akkuma miidhuma kanarraa illee ol golu dirqamumaatiitti febraarii guyyaa tokkooti ji'a lammaffaa sanbata guddaadha. Warri rabbi isin laaffise akka achirratti illee na argamtanii piliis akkan diin bakka iddoo diin itti illee deebi'u soomanaat addiyaataa jira ammoo haati mana kiyyaa geessu hulumata akka kanin qorqoorroo haaddu hulumata akka irraa fi taddaa yoo rabbi carraa na tolchee achirratti na argaman isin jedha rabbi achillee na haa geessu idduma bareedu rabbi na haa geessu ulfaadhaa jaalatooma asli waan hin jedhuun qabu. Membarii ta'a namni kuma shanii as jedhee ta'a faamili. Dhugaa dubbachuu taanani faamili dhageeffadha namni kuma shanii as jirtan kun loomii shantamaa nama shantamaa geedhaa nama tokko baadha. Ani walaa osoo akka duraanii taate jechuun amma fedha keessan yoo ta'e malee cinqii miti. Namoonni akka carraa ta'ee asli kophaan miidhamini si gargaaraa warri jetta yoo jiraattani Ustaaz Maammadi ergaatiniin risiitii naa ergaa kuma shan kuma kudhan kuma dhibbaa shantama xiqqoodha isin xiqqoodha. Ani immoo kalee malee dheeggadda namarraa hajjii kafal yoo barbaadan risiitii isin agarsiisuu danda'a ebaluuf jechuun barbaadu hin barbaadu waan baay'ee hin dubbadhu hangile akkan ijoolleen funyaan na qabne dubbadha malee hin dubbadhu. Baatii matarte keessa kunoo ka hikmaan faanti biiftuun faanti beekan nama geesse isinii galee miti. Baatii tarte keessa faadarii geesse baatii achaantu keessa isinii galee kanuma akka carraa ta'ee ani kaleessa malee dheengadda wallaahi birrii 1745 kafale kalee malee dheengadda guyyaa sadiin bulle akka carraa ta'ee namni na gargaarta yoo jiraattanii Shee Maammar kunoo kana fooloo godhaa 5,000 10,000 waan dandeettan irratti darbaa osoo 50 malee daggafnarraa gootanii 100 irratti dabalaa fi hajjiini birrii 150. Ka paaspoortii Ahmad nu ergeera rabbi irraa haa jaalatu fiizaa paaspoortii jaanata rabbi haa baasuu fi Maammad Bayaan Ramadaana torbaan tokko achitti soomuu qaba hallaqe. Way kurnan awwalaa way kurnan jiddu galeessaa way kurnan akiraa itti qumminan naar jechuudha. Kurnan sadiin keessaa Maammad Ramadaan bi'idnillaahi ilkariim du'aayii haa godhatu achitti soomee toobatu qaba. Dhugaa rabbi gararraa jiraaraan fakkeessa miti. Wallaahi. Ati mootu sheek. Akaawuntiin isaa hawaasa. Akaawuntii kee hime bari yoo ittiin qamaa yoo birrii itti ergitanillee rakkoo boora. Ina rabbi si dabarfadhe an birrii har'a si ergan ittiin qamaatee an birrii hin qabu kassaree sheek. Wallaahi. Birrii hajjii hedduummaa birrii ittiin qaba. umraa. Akaawuntii nutti haa himu. Akaawuntii kee himi. Gargaaruu barbaadillee asumarraa na gargaara. Akaawuntii kee hime amma bayaan. barreessi ummata barreessa jalatti barreessi xaafii ustaaz Gammad boy. Booyin. Afaaniin hima. hin geessa dhumateera akka dhumatetti beeki hin geessa Bakka deemtee barra. Riskii yoo rabbi irraa taate deemteera. yaa
kuma Haga dandeenyu si bira jirra. diidamii ja'a Akaawuntii keessan so'aata fuute jedhii himadhu hin boo'in. Sagalee ol kaas kamame. okay kuma takka Kuma takka diidamii qabadhaa ja'a hundi keessan. Kuma takka diidamii ja'a 26 78 78 45 45 Abbayaan. Irra deebi. Irra Muhammad deebi'a. Bayaan tokko jedhama. Kuma takka Kuma takka diidamii ja'a 26 78 78 45 45 18 ja'a 18 Muhammad Muhammad Bayaan. Warri har'a ergitanii hundi keessan amma risiitii na ergaa inboxii dhaqee ilaala. Hundi keessan walitti dammaree risiitii keessan irratti dammaree ka'ee waan hafe ergaa fi yoo inni boru ibtaan keessa haajaa biraatiif irra sadan ilaallatu. Waan har'a ani qaame. wallahi pasaaportiin maanu naa bana wallahi biroo horiyoon an jettan in kora wallahi yaa asli wallahi ani niyyaa la rabbiin kun namni rabbi irratti irkate waan dhabe waan qabu niyyaa badii tiyyaati fi niyya daa doktor asli please in beeytan social media kana irratti nama waan gaarii barsiisaa ture waa heddullee hayyee jechaa ture bakka xiqqeenya kanarraa akkan qabuu fi waan kana ni jennee jedhe Qeerroo. barbaadaniin asitti umraa isa geessu waan isa barbaachise haa godhu mallaqallee amma barbaadasiin dabarsaa nin gargaaraan illee asitti suudii keessatti waan inni barbaade Simannaa. jira waan ta'eef Achitti simannaa. waan inni barbaade bakiinaan bakka inni barbaade isa geessu Simannallee ka dirree xiyyaara dhayxanii fuutan si sheekka maali maali yoo sheekka guddaa kana buureessa kanan simanne. alaatu Mee asli akaawuntii irra deebi jedhii mee akaawuntii irra Allahu deebi. akbar nama simatullee si arge dhageeffadhu akkaawuntii 1,000 Faatumaa qabadhu 1,000 26 78 45 18 Oomaniyyatti 500 haa ta'u 1,000 haa ta'u 2,000 haa ta'u 5,000 10,000 haa ta'u irratti gattuqi risiitii naa erge. Jazakumullahu khairan. Rabbiin waan jaalatu sin dhabsiisini. Waan hawwitu sin dhabsiisini bakka yaadde gahe. Shayni kun harama rabbi ijaan arguu hawwe achitti dhaqee toobatu hawwe hawwiin kee galma haa ga'u. Qabadhu sitti hima. Qabadhu nama 6,100 jirtanii namni 6,000 muraasa booda birrii 50,000 nan galchaa fi du'aa godhaa jira. Allahu akbar. Allahu akbar. Finda yukaa ofirraa. Abdii kiyya rabbi si haa milkeessu. Rabbi si haa milkeessu mangistii kiyya thank you so much. Tokko eenyuun karee fi 5,000 erge. Mee koomentii irratti akaawuntii barreessu. Bakka. Bareeda bakka. Hinga yaayyu. Hundaafuu warri ka'een irraa qoodamna jettan qabadha akkaawuntii isa 50,000 eega nama na gargaaru argadheen gaafanii achi dhiisa bakka karaas ga'e. Anuu duraa akkasuma barbaade. Amma warri ka'een tana keessaa qoodamna jettan 1,000 Baas. Aye. Screenshot anuu asumarra barreeffadhu. Screenshot. Thank you so much galatoomaa hundi keessa warri mamman bayaan irraa qooda fudhatan. Bakka sheeka boru finfinnee deemi paaspoortii baafadhu kaate galma immoo. Awwala oo kurnan jiddu keessa oo kurnan akiraa achitti soomuuf ramadaana achitti soomuuf as chokkaayii baafachuu qaba. Sigalee abshira ani waan hunda sii fixa in deemta ramadaana kurnan sadiin keessaa kurnan tokko achitti soomtee umraa kee xumurattee guyyaa 11 qabda gaafa guyyaa 12ffaa haadha manaa teetitti deebita tolee abshira bakka ulfaadhaa galatooma warra jala jirtanis hawaasni kiyya tokko hawaasa kanallee dhiifamas gaafatuun qaba karaa tokkoonis ani jechuun ilma namaati warroota hedduu akka qalbiinatti caban fa'aadha jijjiira
Hundi caalaan obboleessa keessan rabbiin bakka san na dhaabe rabbi qulqullumina asitti na deebise qofan du'a isinirraa barbaada gama namaan dhiifama bakka gaarii iddoo quraanaatti nu hammala iddoo hadiisa barsiisu nu hammala ijoollee hedduun barsiisee beeka nama dhibba lama wayi. Abshir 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 mangi abshir ulfaadha diyyalatooma hundi keessaniitu tanamaa homaa miti ati rabbuma kee oifi deebi'u wanno waaw tanamaa toobadhu eega toobatte waan kanamaa nama homaa rakkoon qabu jiinilee ji'a ramadaanatti namni oorruu itti walit dhiibdan hin jiru karabbii wal dhabantu caalaa hundaafuu obboleewwan kiyya nama kuma jaalatu jirtanii ilmi namaa mokkoramaadha hin dogoggoraa kullu bani aadama khaxaa'uun jedhanii nama hedduu qaraasisee rakkinnu manna dogoggorsee dhiifama naa godhaa isinin jedhe jiinillee ji'a ramadaanatti as deemaa jira hundi keessanuu dhiisa fi duraallee mamma bayaane nama illeen arrabsine akhlaaquma haala tokko bakka wannoo jedhe malee inni Boyin banaatun Muhammad. Boyin man beki ya خلاص boyin. Wallah boyin banaatun. Boyin darbi kelle numatu. Ilmoo namaa ta'e namni Rakkoon qabu. Wallah lambee kaaniin balleessa. Bakka boyin namni waliin jira. Ishi? ulfaadha galatooma hin bahaa. Uummanni si waliin jira shi. Yoo rabbii wanta hayyeedha jedhee inshaallah ilma gaarii ilma kiyyaillee kan amala kiyyaillee hayyeen jennee kan diinillee barsiifadhu inshaallah rabbi nagaan naaf haa yookaan halleedha du'a illee naa yoo wadhaadha ammaa ishii biran jira ishii haala jeelee sana keessatti biyyi jira simaanan akka fiizaa kanallee baafadhee rabbii yeroo dhiyoo keessatti rabbii takki leeylatul maqaadirii kurnan booda taa'e lakki jedhee murtee rabbi keessaa ammoo akka niyyaadhaatti leeylatul qadrii saniin niyyadhe rabbichi na haadhaa buundaafu ulfaadhaa galatooma warri kanan achi dhaqu na hawwii naa taatanii kunan akiraa deemuu fi galatooma ulfaadhaa doktora fi Rabshir homaa yaadin Ustaaz Muhammad agaruu kornyaan akiraa osoo hin genne fiizaa osoo baafate yoo kaawwalaa deemta yoo Yoo namni gargaaree wal gargaaree uummanni gargaaree wal bira dhaabanne wanta muraasa. Ayyee bakka altaadha. ulfaadhaa biroon deema inshaallah. Boyin. Abshir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam professor. Jirtu doktora. Fayya. Uummanni guutuun nagaa jennee jirra akkam. Habibi. Alhamdulillah. Abboo baguma sheeticha kana wallahi haati bari yeroo tokko osoo gurraattiin kun agartee waan garaa ta'e garaan osoo gurraacha ati garaan kee adii nama maal goote ati tofuun koomantiin kee kaawwalaatuyyuu hin dubbata wallahi sheetichi kun miskiina nama hin qabu beektaa namni yeroo rakkatu waa baay'ee ta'a. Akkasi bara. Oromoo waan jedhe beektaa rakkoon harree duuba nama dhaabdedhe duraanuma himaa kee. Sheetichi kun waan takka waan inni balleessa qabu duraan illee mucayyoo jaalatee mucayyoo jaalannaa mucattiin hin diddee jaartiin kun anaa waan gootu agarte anumaa nama mataa malaaxaa kanaa miidiyaa kana na fidde oo jaalatan nama salphifti. Gaafsanillee jaartimaaf boo'e malee waa naa godha addunyaa naa kennaa na fida achi na fida hin jenne jaalalti immoo kennaa rabbiiti kennaa namaati miti. Amma